Akkam jirtu hordoftoota Black Lion TV har'a paartii sadaffaa Entrepreneurship'iin deebineerra. So paartii lammaffaatti qadhaabanne Organizational and Structure of Entrepreneur kan jedhu kan formishii Entrepreneurship'iin tokko Entrepreneur tokko hojii tokko Organizashiin isaa akkamitti qindeessuu qaba kan jedhu kan waliin ilaaluuf deemnu. So main topic qofaa as jala ilaaluuf deemna. Isin dikteerii dubbisa konseptii isaan isin nuuf deema. Tokkoffaa design of Organization. Organization tokko yeroo baay'ee yaadni as bira ka'u namoonni tokko hojii adda kiyyoo hojjedha. Hojii uumee hojii ofiisan hojiin adda kiyyoo hojjechuu qaba. Namni nan barbaachisu. Ka'eedhu kaka'e irraa namni baay'ee hojiin isaanii fiilarii keessa yoo seenuu ilaalaa jechuudha. So hojiin kun hojii kamiyyuu eegaltanii hojii saniif namni isin qarqaaru isin barbaachisa. Akkuma ga'umsa qabdanii ga'umsa isin qabdanii sanii kan isin cimsu namni wayii barbaachisa. Nama qaxartanii waliin hojjetun baay'ee barbaachisaadha. So eegin qaxarraa hojii sanii hojjennaa jenne maaltu isin barbaachisaa? Hojii tokko dizaayin gootanii organizashinii tokko uumuudhaaf maaltu nu barbaachisaa? Gaafii jedhu kaasuudhaaf deebiin waliin dhufaa jechuudha. Deebiin inni waliin dhufu akkamitti hojii tokko yookaan organizashinii tokko uumaa akka jedhuudhaa fi wanti sadii eeriyaa sadiitiin addaan qonnee ilaaluu dandeenya jechuudha. Dizaayinii organizashinii tokko baasuudhaaf tokkoffaan organizashinaal istiraakcharii meembarii meembaroonni yookaan isin namoonni qaxartanii waliin hojjetan akkamitti rileeshinii waliin qabaachuu danda'anii rileeshinii maali keessa galchee rileeshinii akkamii jarri sun waliin hojjetuu qabdii kan jedhu tokko organizashinaal istiraakcharii jira ta'a jechuudha. Eeriyaa shantu jira yeroo san isin eeruu fayyadaa jechuudha. Tokkoffaan organizashinaal istiraakchariidha. Istiraakcharii organizashinii sun barbaachisaadha. Organizashinaal istiraakcharii kan jennu kun waan lama isa jala hammataa. Tokkoffaan rileeshinii hojjetoonni achi jala jirtu waliin hojjetu. Yoopii isaaniif kennamu maal maal akka hojjetu istiraakcharii jala barbaachisa. Lammaffaan pilaaniing and meeshariing and evaluation of skiim kan jennu kan. Akkamiin kun hojii tokko eegumtanii organize gootanii Ameerikaa ta'an booda kan dhufu madaaluu qabdi. Hojjetoonni hojii jarri hojjete madaalamuu qabdi. Hojii madaaltee saniin hojjetuu qabdi jechuudha. Goolii isaanii maaliidha hojii kam agama hojjettee kan jedhu san seeggochuu qabdan jechuudha. Isarraa ansee hojii tokko eegi kana hunduu raawwatanii booda sanirraa ansee riwaardii yookaan badhaasota garaagara qopheessuu qabdanii isaaf raffaarra dhufu seleekshin of kiraateeraa. Namni hojii isin hojii irratti ramaddan sun kiraateeraa maaliin akka ramaddan himuu yookaan gosa hojii isaa eeruudha jechuudha. Achirraa ansee tireeningii yookaan turbeensota jeenis ta'uu danda'a tireeningii garaagaraa beekumsa isaanii akka dabalaa yookaan gabbataa dhufuudhaaf. Tireeningii garaagaraa jiraaf kennuu jechuudha. So biizinasii tokko hojjetanii biizinasii san pilaanii san qopheeftanii organizashinii humnaa jettanii yoo kaatan organizashinii tokko uumuudhaaf eeriyaa santu siin barbaachisa. Istiraakcharaal organizashinii siin barbaachisa. Achirraansi pilaaniingi maanejimenti of ibaaliyootiin iskiin kennu siin jiru. Achirraansi riwaardii badhaasa kennuu qabdanii afuriffaan seleekshin of kiraateera. Akkamitti namni hojii maaliin madaaltanii nama tokkotiif hojiin kun siif ta'a hojiin kun siif ta'a kan jedhu isaanis qopheessuu qabdanii ansee tireedingii ga'umsa isaanii dabalu kennuu qabdanii. Wanni sun shanan amma irreetuun barbaachistuudha. Kanarraa ansee kan dhufu baay'ee fiigaa isin himaa jira. Kanarraa ansee kan dhufu building of team and successful organization. Egaa organization humtanii organization akkuma reefusin organize gootanii dizaayinii san fixanii booda isaanirraa ansee kan dhufu tiimii organizashinii san keessa hojjetuu akkamitti kenneessa. Fakkeenyaaf tiimiin tokko hojii san isinirraa fuudhee hojjetuudhaaf tiimii tokkorraa kan eeggamu tokkoffaa. Akka tokkoffaatti kan fuunu executive business plan keessan keettan san kan isin raawwatu ta'uu qaba. Lammaffaan identify fundamental change in the business as they occur. Rakkoo yookaan biizinasii garaagara keessatti change dhuftu san identify nama godhuu danda'u. Sadaffaa irra dhufu immoo adjustment of plan that change within the environment and the market that maintain the profitability. Environment waliin change godhanii pilaanii isaanii garaagara baasanii maarkeetiin keessan akka profitable ta'uu kan isin hojjetu ta'uu qaba. So tiimii tokko isin barbaachisa. Tiimii sanirraa wanni eegdanii tokkoffaan execute pilaanii keessan akka isin godhuudha. Lammaffaan change identify isin haa godhuudhaa fi sadaffaan dhufu adjustment of planning. Plan on the change in the environment or market will maintain profitable kan jedhu sanii. Kan waliin qabatu ta'aadha. Wanni sadii addaan qabadha. Inni gatiinaa tokkoffaan execute business plan kasiin godhu ta'uu qaba. Tiimiin isin hundeessitanii lammaffaan identify fundamental gabaa keessatti jijjiirame dhufuun identify kasiin godhuu danda'u qaba. Sadaffaan dhufu adjustment of planidha. Pilaanii gabaa eega jijjiirame argee booda pilaanii isaa adjust godhee profit gabaan keessa yookaan enterprising keessan venturing yookaan hojii humtan sun bakkee gaarii akkasiin ga'u pilaanii haroo yookaan pilaanii adjust godhee kan hojjetu qabu.
qabaa jechuudha. Kuni timiin tokko hundeeffama timii tokkotiif barbaachisaadha. Kanarraa ansee kan dhufu maalidhaa? Istiraakcharii hojii isin tokkoffaa oorgaanaayiz dizaayinii isin barbaachisa. Achirraa ansee timii tokko uumuu qabdan achirraa dhufe kaalcharii bareedaa hojii uumuudhaaf. Kaalcharii jechuun kaalcharii namoota irratti fe'uu jechuun kaalcharii sanii fudhatiinaa kaalcharii hojii akkamitti uumtanii kaalcharii hojii uumuudhaaf maaltu nu barbaachisa? Kaayiroodhaa fi tokkoffaan kaalcharii kiraateeriyaa isin barbaachisu keessa akka faras jedhee kaa'utti tokkoffaan kan isin barbaachisu kiraateeriyaan kaalcharii isin uumtan biizinas pilaanii atileetii irratti keessansaniidhaan wal simachuu qaba jechuudha. Lammaffaan dhufu leader of organization create workplace of employees motivated and work for good warqeedha. Kaalcharii san uumuudhaaf tokkoffaan akkuma reefuu irree kaalcharii uumtan biizinasii keessan waliin simachuu qaba. Lammaffaan liidariin hojii sanitti ramaddan suni pileesiiwwan yookaan warqa pileesiiwwan garaagara uume jarri sun akka hirmaattu taasisu qaba. Sadaffaa dhufu enterpiraayiziin keessa filiksibil yookaan cheenjii ka ta'u yeroo haalli yeroo gabaan jijjiiramtu kooliin jijjiiramu ta'uu qabaadha. Kaalcharii san uumuudhaaf jechuudha. Afaffaan nasariitu ekspeen taayim fiiliin proses jara qaxaruu irratti yeroo baay'ee baasus qabdu jechuudha. So agaammaa afran irree kun biizinasii kaalcharii tokko uumuudhaaf isin barbaachisa. Yoo samaraayiz isin godhuudhaaf yaalu biizinas tokko uumuudhaaf organizeeshinii godhuudhaaf wanni shan eeriyaa shantu isin barbaachisa. Inni tokkoffaan organizeeshinii istiraakcharii kan jennu sanii yoo ta'u lammaffaan pilaaniingi adda meejariin ivaaluushin iskiim kan jennu reefuudhaaf yaalu akka jirre. Sadaffaan riwaardii badhaasawwan garaagara isin barbaachisa dizaayinii yoo baaftanii jechuudha. Isa afaffaan immoo seleekshin kiraateeriyaa kan jennu nama hojii ramaddaniidhaaf kiraateeriyaa isin barbaachisa. Shanaffaan tireeningiidha. Jara saniif tireeningii garaagara yookaan ga'umsa isaanii akka gabbisan tireeningii kennu. Achirraa ansee reefu laalu akka irra tiimii uumuu qabdan yookaan guruppii hojii isin raawwatu uumuu qabdan. Tiimii sun kan barbaachisu tokkoffaan tiimii sun maal isin haa godhuu fi pilaanii keessan akka hojii irratti raawwatu godhuudhaa fi lammaffaan identifaayi jeenji yookaan jijjiirama gabaa irra dhuftu san deemee identifaayi isin haa godhuudhaa fi identifaayi godhee booda immoo jijjiirama jirtu wajjin pilaanii adjast godhee profitable akka gabaan kee. Profitable ta'uu wajjin isin uumtan kan isin qarqaarudha jechuudha. Kanarraa ansee kan dhufu inni guddaan akkuma ilaalle kaalcharidha. Kaalchariin baay'ee barbaachisaadha. Hojii tokko keessatti hojii tokko dalaguudhaa fi kaalchariin barbaachisaadha. Kaalcharii hojii baay'ee barbaachisaadha yookaan kaalcharii jechuun kun haalli hojii isin hojjetan sun barbaachisaadha. Dizaayin fi tiimii uumuu caalaa kaalchariin kun baay'ee barbaachisaadha. Fandaamentaal jennee kaawwanne tokkoffaan kaalcharii uumtanii akka reefuudhaaf yaalle biizinasii keessan wal simachuu qaba. Lammaffaa kan dhufu liidariin keessan hojii kireet godhuu qaba jechuudha. Amma oromiffaadhaan yoo samaraayiz goonu kaalchar kan jennu sun maal jennee kaawwa jennaa aadaa hojii cimaa jechuudha. Yookaan namoonni hojii isin kaalchar dizaayin gootanii hojiitti galtan booda inni cimaan kan isinitti dhufu aadaa hojii cimaa yookaan namoonnif akka barfataan taane prokrastineetiin goone hojii san hojjetuudhaaf wanni isin barbaachisu keessa kaalchariin duula jara sanitti fe'uudhaaf fe'atan tokko biizinasii keessan pilaanii keessan waliin simachuu qaba. Lammaffaan liidariin isin bakkee sanitti keettan bakkee wayii jara saniif uumee jarri sun akka paartisipeet qabu qaba jechuudha. Sadaffaan dhuftu Entrepreneurship should be hojiin keessan sun filiksibil hojii garaagaraatti hojii sun hojjetamuu qaba. Yeroo garaagaraatiin haalli jijjiiramuutiin kan waliin jijjiiramuu ta'uu qaba. Afraffaan taayimii keessan baay'ee nama qaxaruu irratti baasuu qabdan jechuudha. Kan hin dagatiinu kun hojii guddaa yookaan faayidaa guddaa qaba jechuudha. So next enterpriser need to understand significant leadership jedhu kan leadershipii keessatti baay'ee barbaachisaadha. Leadershipii isin kennitanii hojii guddaadha jechuudha. So chapter 3 asirratti dhaabnee irraa like, subscribe, share gochuu ijoolleen biraa ga'uudha keessan hin dagatiina. Chapter 4 deebina haaluma kanaatti fufna yaada keessan qabdan wanna sirreessuu qabnu kanaan kana nu sirreessaa akkanatti hin deemina yaada qabdan nu dheeraa barnoota kamiitiin immoo adeeminu kan jedhus yaada keessan nu dheeraa jechuudha. Yaaduma keessa fuunee fooyyachuudhaaf waan halluuf koomentii keessan kennuu keessan dagatiina. Galatoomaa.